Nagaan waaqayyo isiniif baay'atu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwataa jirtan kun televezyiinii mo'aati qophichi immoo qophii Ormaaniyaati. Egaan qophiin Ormaaniyaa afaan aadaa seenaa aartii uummata Oromoo isin biraan gahaa turee fi isin biraan gahaa akka jiru ni yaadatama. Guyyaa har'aas egaa qophiin Ormaaniyaa agarsiisa uffata aadaa Gadaa isin biraan gahuudhaa fi galma biratti argamee jira. Nus galma kana keessa deemnee uffatni aadaa Oromoo maalirra geerama yeroo ammaa kana sadarkaa maalirra jira? As keessattis qophiileen jira maal kan jedhamu isin biraan gahuudhaaf kallattiidhaan isin biraan gahuudhaaf dhiyaannee jirra. Nu faana turaan sinin jenna turtii gaarii. Gadaa akaatiin darumee ammas irra deebi'uudhaan kabaja isaaniif qabdan nuuf ibsa. Tolegaan sagantaan kun galma akka ga'uudhaa fi kanneen qaamoleen nu deeggaran hedduun jiru. Gara boodaarra deebi'een isaaniin isin beeksisaa isaaniinis bal'inaan kan galateeffannu ta'a. Kana taansuudhaan sagantaan kanarratti poostara irrattis akkasumas kanneen toora miidiyaalee hawaasummaa irratti kan hordofaa turtan poostara akkasumas immoo tikeetii galmaa isin qabatan irratti kan argitan moodel bilisummaa Asaffaa gara waltajjiitti nafeeraa sagantaa kana qopheessuudhaan haji dureedhaan kan qopheessaa turte isheedha. Mee hamileedhaan moodel bilisummaa. Egaa nuuf kalchaa hundi keessan keessummoonni kabajaa keenya akkasumas keessummoonni waamichaan gara kana dhuftan martinuu nagaadhaan gara Gadaa faashiniitti dhuftan jedha galatoomaa. Egaa Gadaa faashiniitiin sagantaa qofa osoo hin ta'in sagantaa Oromoo maraati. Maaliif sabni keenya saba bal'aadha. Kuula baay'ee bareedaa baay'ee qabna. Akkas ta'e garuu waltajjiin akkanaa yeroo baay'ee qophaa'u. Kanarraa kan ka'e immoo dizaayineroonni keenyas moodeloonni keenyas carraa kana waan hin arganneef hojiilee adda addaa akkasuma uffata aadaa Oromoo haaraa haala ammayyaawaa ta'een hojjetameerree argachuudhaaf baay'ee nama rakkisa. Kanaaf egaa kaayyoon keenya dura Gadaa faashiniitiin qopheessuuf kaanu maalidha? Uffanni keenya guyyaa hojiilee akka uffatamuu danda'uuf guyyaa biraalee akka uffatamuu danda'uuf akkasuma iddoo garaagaraatti uffachuu akka dandeenyu Itoophiyaa keessa qofa osoo hin ta'in illee Afrikaa keessa fakkeenyaaf kulli Naajeeriyaa akkasuma kulli Ugaandaa kan keenya faana halluu wal fakkaatu qaba. Kanaaf hojii kana babal'isnee dizaayineroota keenya karaa fuulduraatti hojii tokko ta'anii akka hojjetaniif kaayyoo akkasiitiin yaada akkasiitiin sagantaa kana jalqabne egaa amma ta'e akka maqaasaa guddaa ta'uudha baatullee milkoofnira jedheen yaada. Egaa sagantaan Gadaa faashiniit kan bara 2019 kun kan jalqabaati. Garuu kana booda Gadaa faashiniitiin waggaa waggaadhaan kan itti fufu ta'uusaa abdii qabnas itti fufa jennees immoo ni amanna. Gadaa faashiniitiin keenya barana dizaayineroota 8 qabatee jalqabu malee kana booda garuu dizaayineroota hedduu kan Itoophiyaa keessatti uffata aadaa garaagaraa kan saba garaagaraa itti maknee sagantaa guddaa akka qopheessinu ni amanna. Egaa sagantaa kana milkeessuudhaaf dhaabbileen garaagaraa akkasumas namoonni hedduun na gargaaran jiru. Isaanillee guddaa galateeffachuun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf waldeeggarsa keenya jaaladheera dhugaa. Ani namoota afaan Oromoo dubbatu hundi hunda duukaa dhaabbatee jira.
Kanaaf galatooma jechuun barbaada. Waliigalaan keessummoonni keenya asirratti martinu gadaa faashiniyaatiif waan guddaa akka qotasanitti waan barbaada. Galatooma jechuun Model bilisummaan professional modelidha. Modelota qabnu keessaa ishee tokko. Waltajjiiwwan gurguddoo mee hamilee keessan ishee tokko. Waltajjiiwwan gurguddaa baay'ee irratti hojjetteetti. Egaan sagantaa kana irratti qopheessaa ta'uudhaan yoo hirmaattu iyyuu kaatwookii kanarra immoo si'a takkaashee akkashee gordadde jechuun barbaada. Arguun barbaaddanii? DJ Willie! Egaan keessummaa keenya kabajaa gara waltajjiittan affeeraa keessummaan keenya kabajaa kuni bilisummaan baay'ee naasofne an garuu baay'ee haasa'uun barbaada. Personally waa'ee dhaabbata isaanii osoo hin taane Waliif Health Associationitti pirezidaantii boordii hojii Waliif Health hojjechaa jiru kana keessatti ga'ee guddaa taphachuudhaan nama baay'ee dursaa jirudha. Akkasumas nuuf immoo akka obboleessa hangafaatti nu gorsuudhaan kallattii adda addaa nutti agarsiisuudhaan hojii aartii kam keessa kan jirtan sagantaa yeroo qopheessitan waliif dhibee beekutaan mina sobe. Waliif Health meeshaa tokko waliifiif hamilee keessan obbo Warqinaa Guddisaa gara waltajjiitti naaf affeeraa. Akamosan baga rabbi kanaan nu gahe baga har'a geenye. Egaa ani nama kanaaf malu miti seenaa guddaa qaba. Garuu seenaa guddaa dhokate yoo as ba'e waan ta'eef haa ta'u. Dhugaa dubbachuudhaaf hunda keessa yoo ilaalu baay'ee miidhagdu. Ammaaf sin tokkoffaadha warra boodaa gaafa dhufan laalla. Bilisummaa baay'ee galateeffachuun barbaada. Mucaan xiqqoo kanatti aadaa keenya eenyummaa keenya dhokate as baase waan ta'eef guddaa na galateeffadha. Bilisummaa bilisoomii baay'ee si galateeffanna waan aadaa keenya eenyummaa keenya bilisoomsiteef na galateeffadha. Dhugaa dubbachuuf wanti kun sarpiraayiziidha. Asitti natti himame. Mee otoo akka sarpiraayiz taatanii akkamitti waa'ee eenyummaa keessanii akkamitti waa'ee aadaa keessanii akka ibsan gaaffisuma tan deebisa. Of gaafadhaa. Garuu otoo dursee natti himame an silaa akkasitti nuuf aadaa koo fakkaatee nuuf wallagga koo ta'ee nuuf martoo koo uffadhe gujii koo ta'ee nuuf bokkuu koo qabadhe karrayyuu koo ta'ee nuufa rigaa koo qabadhe arsii koo ta'ee nuufa baalee koo ta'ee nuufa shawaa koo ta'ee nuufa shimala koo qabadhe Itoophiyaa koo ta'ee nuufa sabaaf sablammii koo fakkaadhe. Ganaa deemne loogoon Gadaa faashin baay'ee waan gaarii. Afrikaa akka bakka bu'u eenyummaa Afrikaa akka calaqqisiifu inni ibsa waan ta'eef loogoo kana filachuu ishiittis ammas baay'een ishii galateeffadha. Gadaa waan salphaa miti. Akkaataa walitti dabarsa waan hin beekneef malee anillee abbaa gadaadha. Gadaan miidhagina baay'ee qaba. Gadaa jala waan baay'eetu jira. Waan dhokateetu jira. Waan bareedutu jira. Kuulli keenya, kuulli ittiin ibsinu, eenyummaan keenya, safuun keenya, bulchiinsi keenya
miidhagina baay'ee guddaadha. Miidhaginni kun garuu dhokatee ture. Afaan qawwee jala ture. Aadaa kanaaf uffannaa kanaaf jecha kan lubbuu isaanii dhaban baay'eetu jira. Miidhaginni kun awwaalamee ture. Yeroo ammaa yeroo addunyaan waa'ee eenyummaa faashinii baastee dubbattee fixxee jirtutti Rabbi nu gargaaree bagas baane har'a. Egaa har'a waltajjiin waltajjii miidhaginaati. Miidhaginni waan gaarii. Hundi keenya miidhagina keenyaan hin boonu kennaa Waaqayyo waan ta'eef inni guddaan miidhagina keessaati. Oromoon keessi isaa walii haa miidhagu. Yoo walii miidhagne injifannoo kana geenya. Walii miidhagne miidhagina keessaa miidhagina ilaalchaati. Miidhagne ammayyuu carraa kan argadhee dabarsuu kanan barbaadu. Oromoon keessi isaa waliif haa miidhagu. Ilaalchi keenya haa miidhagu. Xiyyeeffannoon keenya haa miidhagu. Kana caala dubbachuun barbaadu guddaa galatooma carraa kana warra naa kennitanis guddaa eebbifama. Rabbi isin haa eebbisu. Halkan gaarii faashinii gaarii nuuf haa ta'u guddaa galatooma. Boorqinaa hedduu galateeffannaan mee hamilee keessan irra deebi'uutiin nu kennaafi. Tole gaan sagantaa keenya akkasiin jaallachaa jirtan akkasumas immoo uffata aadaa dizaayinerotaan qophaa'e ilaaluuf akkasin hawwitan fuula keessan irraa beeksisa. Itti hafuuf immoo moodeelonni abaan gara waltajjiitti. Gara dizaayineroota gara waltajjiitti affeera jechuudha. Dawa design fashion lagaan uffatoota aadaa babbareedoo kana kan nuuf dhiyeessite designer Dawa Abdulkadir hamla keessan እንግዲህ አሁን የተመለከታችሁት የዳዋ ዲዛይነር በዳዋ አብዱልቃድር የቀረበ ነው።
designer Betty Gaye. Betty Gaye design. አሁን ያያችኋቸው ልብሶች የቤቲ ጋዬ ዲዛይን ሲሆን ቤቲ ጋዬ ዲዛይን እስቲ ሞራላችሁን አንዴ Sanas fashion clothing. Dargaggoo designer boca cirfaadhaan kan qophaa'ee ture kan isin amma daawwattan dargaggoo designer boca cirfaa hedduu galatoomii jenna.
والقبع ما هم كيسن وفتها بيا أنا ببريدني أكسي كان نوكريسي ديزاينر أتابو والقبع مرة ديزاين kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophii isin biraan ga'aa jiru kanarra akka itti gammadaa jirtan abdii guddaa qabaachaa uffatni aadaa keenyaa kun yeroo ammaa kana maalirra ga'ee jira duroo akkamitti ture gara fuulduraatti akkamitti uffachuu qabna yeroo cidhaa yeroo eebbaa yeroo cuuphaa qofa uffachuu qabna yeroo hundumaa uffachuu akka dandeenyuttis akkamitti irratti hojjetamuu qaba kan jedhu yaadin namoota irraa fudhadhe isin biraan hin ga'a nu faana turaa isiniin jedha turtii gaarii. Tolee galatoomii uffannaa aadaa Oromoo yeroo ammaa kana sadarkaa guddaa fi baay'ee kan nama gammachiisu irra ga'ee jira. Akkuma beekamu uffanni aadaa Oromoos ta'e uummanni Oromoo waggaa baay'eedhaaf dhiibamaa ture. Uffanni aadaa Oromoo kuni akka waan gadaantummaatti namni uffata aadaa Oromoo uffatus akka waan nama wallaalaa barnoota hin qabnee fi duubattafaa ta'etti ilaalamaa ture yeroota darban waggoota hedduu keessa. Amma garuu kun jijjiiramee uffanni aadaa Oromoo uffata faayaa, uffata kabajaaf uffatan, uffata sagantaa gurguddaaf uffatan, uffata yoo uffatan ittiin boonan ta'ee mul'achaa jira. Kanaaf ilaalchii fi deemsi uffata aadaa keenya irratti jiru baay'ee gedderamee jira. Sadarkaa guddaarra sadarkaa nama gammachiisu irra ga'ee jira jechuudha uffata aadaa keenya. Gammachuu guddaan natti dhaga'amee agarsiisa uffata aadaa Oromoo jedhamee sagantaan addaa qophaa'e agarsiisuma uffata aadaa kanaaf. Akka kanaatti bakka guddaa akkasitti keessummoonni gurguddoon argamanii agarsiisa uffata aadaa kana daawwachuuf uffannaa aadaa isaanii gosa akkamiitu jira, dizaayinii akkamiidhaan hojjetama, akkamittiin uffatama kan jedhu kana ilaaluuf qofa sagantaan akkasii qophaa'ee uummanni irratti argamu. Anis sagantaa kana dhufuu kootti gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Inni kuni baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Wanta akkasii cimee waan itti fufuu qabu, sagantaan akkasii yeroo yerootti kan qophaa'uu qabudha jedheen yaada. Aadaan akkasii kun baratamuu qaba jedhee yaada. Uffanni aadaa ofii kanuma yeroo sagantaa xiqqoo sanbata guddaa fi sanbata duraarra uffatamu otoo hin taane akka aadaa ta'een aadaan ofii nama wajjin adeema, nama wajjin jiraata. Aadaa kee guyyaa tokko lafa keessa guyyaa tokko fudhatta miti, guyyaa tokko gola keessa guyyaa tokko immoo yaadatta miti. Uffanni aadaa kuni akkuma biyyoota adda addaa akkuma biyya Indiyaa fa akka biyya Naayijeeriyaa fa biiroo keessatti bakka hojii idilee yeroo hojjennullee uffata aadaa kan akka nu tolutti tolfannee miidhaffannee yoo ittiin hojii keenya hojjenne yeroo hunda uffannee yoo mul'anne sun baay'ee gaarii waan ta'eef aadaan akkasii biyya keenya keessattis uummata keenya keessattis baratamuu qabaan jedha. Yeroo keessa waan laattaniif ulfaadhaa isiniin jecha mee uffanni aadaa Oromoo yeroo ammaa kana maalirra ga'ee jira jettanii yaaddu? Fakkeenyaaf guyyaa har'aa kana agarsiisa uffata aadaa kan Gadaati kan ilaaluuf asitti argamne jirru. Dur maalirra ture amma immoo maalirra ga'ee jettanii yaaddu? Yaada qabdan kanarratti. Galatoomii uffanni aadaa dabaleetoo waa'een aadaa uummata Oromoo babal'inni isaatii fi beekumtiin inni argachaa jiru beekumtii siyaasaan uummata Oromoo, diinagdeen uummata Oromoo argachaa dhufe faana deemaa jira. Haan siyaasaa fi diinagdeenis tokko lafa ittiin qabatu abbaan biyyummaati san tokko ittiin mirkanaa'u aadaa ofii biyya san keessatti calaqqisiisuuf keessatti achi keessaa uffannii fi simboloonni adda addaan uummanni keenyatti fayyadaman bakkee horachuun beekumtii uummanni keenya argachuu danda'u qabaachuu sarara jiru irratti bakkee guddaa qaban. Amma fakkeenyaaf yoo argite bakka baay'eetti namni faajjii abbaa gadaa kana qamisii dubartiitti irratti sin argita, kootii dhiiraatti irratti sin argita, uffata ijoolleetti irratti sin argita. Kuni uummata keenya keessatti of bohartii ofii boonuu nama kaan irratti boonuu osoo hin ta'in of jaalachuu, of danda'uu, of danda'anii dhaabbachuu mul'isa. Kanuma biraa wanni gurguddaan maal inni jijjiiramni amma jiru kun gara siyaasatiin dhufaa jiru kun gara diinagdeetitti ce'uu sarara jira. Gara diinagdeetiin
ce'ummoyyuu gara aadaatitti ce'uusarra jira walitti ergatee waan dhaabbatuuf namni hunduuyyuu warra siyaasaa keessa jiru duwwaa odoon eegin an siyaasaa keessa jiru immoo warra diinagdee keessa jiru odoon eegin wan diinagdee keessa jiru warra aadaa keessa jiru odoon eegin sadeenuu akka wal utubee wal cinaa deemu akka utubaa sadeenitti akka laallamuun uummata keenyatti ibsuu barbaada. Thank you. Ayyaani biyyarraa godaaneet nyakana dhufe uffata yeroo nani dhufu sana yeroo guyyaa ayyaanaatiif bakkuma takka takkatti nama tokko irratti mul'ata malee akka ammaa kanatti maasiidhaan akkasitti mul'atu. Amma uffata bifa adda addaa qabu maasiidhaan namni hundi kan uffatu argaa jira. Sana qofa hin taane akka guyyaa irraa kanatti illee bakka namni baay'een arguu danda'utti nama waamanii waan akkana kana argisiisuun irra immoo waan guddaa wayii tokkodha. Uffatni aadaa Oromoo yeroo ammaa kana akkuma isin jettanii kwaalitiin isaa baay'ee amma kanatti kan yeroo hundumaa uffatamu mini kana kwaalitii isaa kan ol kaasuuf mana barumsaatti illee biirootti illee uffachuudhaaf immoo maal gochuu qabna mini? Atiin tokkoffaa waan kana irra leenjiin kennamuu qaba. Lammaffaa waan nuti maateriyaal ittiin hojjetamu kun irra jijjiiramuu qaba. Maateriyaal jechuun uffata kana amma guyyaa lama sadeen tokko uffattachumaan biyyee ta'a. Kanaaf kan ayyaana kanas akkuma jirutti kan aadaadhaaf uffatamu kanas akkuma jirutti meenteen godhanii kan elementii waan kanaa qabu garuu kan biyya keessatti oomishamu kan jabina qabu kan yeroo dheeraadhaaf uffatuu dandeessuu fi jabina qabu san akka ta'u sadarkaa indastiriitti ol guddisuu qabanii warra hojjetu kanaaf irra gabaa uumaa fi gatii namaatirree hardi karansii illee alatti hambisaa. Lammata namni immoo ofuma fakkaatee jiraatirree gaariidha akkuma hindiin uffatu sana akkuma biyyi biraa uffatuma ofii uffatee jiraatu sana jechaadha. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya qophii guyyaa har'aa simbiraan gahaa jirru agarsiisa uffata aadaa gadaa kan simbiraan gahaa turre waan nu faana turtaniif galatoomaa jecha ani qopheessee kan simbiraan gahaa qophii kana suutumee gasulaatti ogeessota kaameraa keenya Naatinaayil Gonjaaf Dassaaleny Hirphootaan isin faana turre torbee qophii biraatiin hanga wal arginutti waaqni nama torbee nu haa godhu nagaatti. Mo'a